Warahmatullahi wabarakatuh. Uumaa fi amma location fudhatee itti ba'uuf deema. Soqee dhabee eelaa badanii amma isaan soqachuuf deeman inshaallah. Tunay eessa deemtu? Bu'aa soqaa jiru. Ga'uun kaane? Location ayi godhe makiinaa jala. Oho. Tana takkatti mutu ideen achi qabdilla akka achi boodeen. Kamtu dura fi qoy. Bira gahuudhaaf daqiiqaa 4 akkas meetira 350 akkas jedha. Inshallah kan kenna. Isii qoy, warri hujjaaja fidu kunniin warri Waan warra hojjaa ijaa dhiisimee dubbatini. Akkuma argan nama goggodhu jiran, kaabineen sirrooyite jedhanii waan hin taane dalagu jira. Nama gaggatu jira. Nama meeqa kararraa fuutee dhufte ati? Wallahi an nama ani fuudhee dhufe nama gara jaha, torba, saddeetiin kan karra jiganii argee argeeni amma bakka honnoo geessee, masjida geesseeni biraa dhufe. Amma ati waa ijoollee badan jedhanii kunuun jiran bakka akkanaa akkanaa jirra. Eessa jirtan bakka akkanaa akkanaa? Bootaan hin beekamu. Akkasii. Wallahi rabbi khayrii haa godhu. Booda walitti deebinaani. Inshallah argachuu ga'e meetira 200 hafa. Bismillah, bakka isaan jiran amma itti ba'a. Ahlan wa sahlan. Oh. Yaa Rabbi nu milkeessi gaa. Ga'ee biiznillah inshallah. Dabariin dabarsaa dhufee gabroonfata, yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Sun fedha xiqqoo rakkina uummata. Mucaan bakka kanaaf erginatti. Maali akkuma manaan jettanii laata? Deebii qabatu fi fuulduraa mul'ata. Bismillah, wal nu barsiisee. Inshallah. Bismillah. Siin jiran kun. Your destination is on the right. Ah. Ay jirtani? Jirtani? Nagaan. Ah. Alhamdulillah.